mootummaan tajaajila si'ataa fi onnataa uummata bal'aaf itti dhiyeenyaan kennuu fi bifa haaraan caasaa gandaa gurmeessuun gadi buuse xiyyeeffannoo guddaadhaan hojiitti hiikamaa jira. Gurmaa'insi gandaa kun bifa haaraan erga hojiirra ooluu eegalee asii uummanni tajaajila qophisaa fi waarawaa haala barbaadamuun argachaa jira. Gandi keenya fooyyee qabachuudha. Baay'ee jijjiirama parsentii guddaadhaan qaba. Uummati isa kanatti hidhannoo mudhii isaatii hidhatee qophaa'ee jira jechuudha. Kanaaf gandi keenya rakkoo jijjiirama kaleessaatti namni lixee hojjechuu kan hin dandeenye har'a garuu gurmaa'insi mootummaa dhufee jira waan ta'eef jijjiirama guddaa jira jechuudha rakkoo gama nagee. Hojjetaan mootummaa gadi bu'ee ganda tajaajiluudhaaf dhiyeenyaan tajaajiluudhaaf kan gadi bu'e kun baay'ee uummata kanaaf gammachuu guddaa tan uumedha. Gammachuun guddinni isaa uummanni isaatu tan amma torban ji'a lama keessatti mana kana humna isaatiin qabeenya isaatiin halkanii guyyaa hojjetee waan agarsiisedha. Kuni gammachuu agarsiisuu guddaa tokko. Beellamni waan jedhan hin jiru amma. Beellamni abbaan dhimmaa innaa dhufee sa'aatii isaatti hundinuu iyyuu beellama kan jedhan hin jiru akka ganda keenyaatti. Akkuma dhufee darajaadhuma jaraatiin furmaatatti kennaa deema. Olitti deddeebarsuun hin jiru, beellamatti kennuun hin jiru. Akka duriirraa baay'ee bareedaa. Dhimmaaf aanaatti deddeebii hin malle hambisuun gandumarratti rakkoo isaa furee fi jiraachuus uummanni gammachuu guddaa qaba. Inni asii amma kaachisitti namni dhimma xinnoodhaa miilaan sa'aatii 4 deemu, fardaan sa'aatii 2 walakkaa deemu. Inni hafee dhimma isaanii hamma sa'aatii 1 hamma sa'aatii 2 sadis illee an deemu jira. Isarraan erga fooyyee booda immoo isa baranaa kana bara 2017 kana gurmaa'insi caasaa gandaa erga gadi dhufee gandi oburraa dhimma adda addaati. Dhimma bishaaniiti, dhimma addaati, dhimma lafaati, dhimma biraa dhirsaaf niitis haa ta'u waan adda addaati waan aanaatti dhaqanii hiikkatan dhiyoodhumatti akka hiikkatanii fi dhiyootti mari'atanii odoo jiruun isaanii hiikkamin, odoon dhamayin, odoo baasii guddaatti hin saaxilin baay'ee faayidaa guddaa nu agarsiisa jechaadha. Yeroo ammaa kana erga caasaan gandaa nu dhufan hundumti isaayyuu ni mirkanaa'e. Maaliif haala maxaawoqiyaan nu rakkisaa turee fi amma erga jarri kun dhufan maxaawoqiyaa hundumatti haala biyyeeffanneera. Hojii itti dhiyeenyaan kenna tajaajila argatanii hojii misooma isaanii, hojii horsiisa lukkuu, hojii qonna isaanii irratti akka bobba'aa jiran hawaasa irraas yeroo adda addaa dubbisnee argachaa kan jirru jechuudha. Hooggansi ganda irratti ramadamees dirqama mootummaa fi uummanni itti kenne beekumsaa fi quuqamaan hojjechuun tajaajila si'ataa uummataaf kennuu irratti argama. Handuratti oliif gadi deemnee haqni dhabamee loogummaan nurratti hojjetamu. Loogummaan nu keessaa badaarra jira. Nu keessaa balleessetti har'a kun gandatti nu dhaabee misooma guddaa nuuf fide. Mootummaa galannaa ga'u dhugaan keenya asumatti dafee nu xumurama. Waan duuchaan asumatti nu xumurama. Humna barumsa qabuuf ga'umsa qabuyyii mootummaan gad nu buuse. Jarreen kun yeroo gadi bu'an akkuma isin argitan kana tajaajila si'ataa iftoomina qabuuf qulqullina qabu nuu kennaa jiru. Wanna gaafanne battalumatti arganna yeroo eegasii beellamaan nu deddeebisu ture. Deddeebiin kun hafee hojii uummanni yeroo nu dhabnee dhimma tokko himanne fakkeenyaaf mattaawoqiyaa yeroo duraa fudhachuudhaaf waraqaa eenyummaa fudhachuudhaaf yeroo dheeraa fudhata ture deddeebii ture. Isa kana amma daqiiqaa 5 gidduutti dhimma kana argannee ba'aa jirra. Hojiin hojjetamaa jirus hojii namatti toluudhaaf hojii gaariitu hojjetamaa jira jedhee yaada. Waa gaafannee wanti nu dhabne hin jiru amma yoona walitti jechuudha. Baay'ee nu keessummeessu bulchaan ganda kanaas miseensi as keessa hojjetus kaabinoonnis nama gaggaarii qofa nama haala gaariidhaan nama keessummeessu badaa bareedduudha jedheen. Uummati sirriitti irratti hirmaatee akka inni oomisha isaa sirriitti fayyadamu tajaajilaa irraa jechuudha. Inni kan biraan gama nageenyaanis yoo ilaalle rakkoon nageenyaa sadarkaa gandaatti rakkoo ture jechuudha. Amma yeroo ammaa mootummaan xiyyeeffatee hundumti irratti xiyyeeffatamee hojiin sadarkaa ganda garjoosiiban irratti xiyyeeffannoon irratti kenname hawaasii dhufee ganda isaatti waan isa tajaajila barbaachisu fakkeenyaaf akka waraqaa eenyummaa tajaajilamaa jira. Akkasumas immoo rakkoo yookaan komii garaagaraa yoo walitti bu'iinsa yoo qabaate illee dhufee sadarkaa gandaatti furataa jira. Uummanni hooggansi itti dhiyeenyaan isa hoogganuu fi kallattii qabsiisu argatee asii sirnaan karoorfatee hojjechuun bu'a qabeessa ta'aa waan jiruuf jijjiiramni gaariin argamuus danda'ameera. Mootummaan badhaadhina mootummaa cimaa sadarkaa gandaatti uume ijaaree sadarkaa gandaatti hooggansi ijaarames hooggansa barataa beekumsaa fi dandeettiidhaan hawaasa keenya kan tajaajilu
hawaasa keenya irraa waa kan barbaadu don taane hawaasa keenya waa kennee tajaajila si'ataa fi tajaajila qulqulluu ta'e hawaasa keenya tajaajilaa kan jiru ta'uu isaati. Kanarraa ka'ee hooggansi keenya ganda qabate ammas gurmaa'insa ijaarsa mootummaa, ijaarsa gandaa, ijaarsa paartii hundayyuu sadan ijaaree garee misoomatiin abbaa ollaatiin zoonidhaan uummanni keenya wal ijaaree tokkootiin akkamitti akka hoogganamuu fi maal akka hoogganu hunda adda bahee fi qotee bulaan keenya karoora dhuunfaa baafatee hojii hojjetu karooraan hoogganamee kan hojjetaa jiru ta'uu isaati. Jijjiirama dhufee caalmaatti itti fufsiisuu fi hooggansi gahee irraa eegamu cimee hojjechuutu murteessaadha. Gaggeessaan keenya haala duraan ture sana jijjiiree rakkina sana jijjiiree rakkoo ta'anii utuu hin faarsin rakkinni kun nutti ulfaate utuu hin jedhin jiruuf jireenya uummataa jijjiiruuf akka itti hojjechuun abdii guddaa irraa qabna jechuudha. Uummata keenya badhaadhina isaa mirkaneessuudhaaf qabeenya inni qabu qixaan akka inni itti gargaaramu, akka inni sirriitti oomishatu, deeggarsa mootummaa isaa barbaachisu akka argatu, halkanii guyyaa akka inni ifaaju hojjetu, isa hojjete irraa immoo akka qixaan qusatu, kan qusate sanan immoo investimentiitti akka ce'u godhanii galii uummataa bu'uuraan jijjiiruu irratti akka hojjetamudha kan barbaadamu. Walumaa galatti uummanni fagoo osoo hin deemin dhiyeenyatti tajaajila barbaadamu argatee jiruuf jireenya fooyya'aa akka jiraatuu fi mootummaan caasaa gandatti gadi buusee hojiitti hiikaa jiru caalmaatti milkaa'ina barbaadamu akka fiduu fi hawaasni tumsa isaa gumaachuu qabaan dhaamsa qophii keenyaati.